Odusati kana kabane dia nera an Abdusalam Hassan. Gudina wala galita ana begiti bombik amahim bekamnen wajra polisi ani charati darbatame hordofun idan jumla rawatamu jiratot nehiman warane motum mangara sitti bobase loltota deblusuma oromof dawta tani tujachun jiratotana no gola jirachunes bekamera yehon ngida dawlata odukana akatanu tinutima Gudena wala galitana begiti kale saganama kama himbe kamnen bombin wajra polisi ane chara tidar batamiram bombi dar batamin misensu ta polisi ane chati argamanera mi dangara gara kakabudu bat jiratoni namni lubun dar bejiracho da batus kan mi lana ijaban mudate halo ulfata ki sati argaman juru jadan namoni mi aman wala ansaf gara hospital aso safi iddo wan bro tige pamus ibsani rum gochira watami tarkanfi abbatorbe akatreto amanama kanjaran maddodi fanno kenya tarkanfi ni fudata Tamis kamu di fenuk apa sahaja sebab ada bersedi nafkin ni najis ramun syak kamu rati kamu full lift pati akatur airan. Nama politik nama ana information politik jadi naraja information saya nak kere jadi ni asyik kan hari ini yang di dalam komite nama saya nak orang kata dalam bulan ni sebab bombing semua itu buat kita politik ana dari sisi kebetulan ni mana cik hari ini kita nak kata full lift Batalago cece rawatan raya gale magalani bagi hok raja bahke sesentri tim kurani motuman gerasiti wabasas ukasa banun magalati unkuratu odefanun jiratu tani cara argan nimulisam magala begiti socin hunduntu gutu manggutu tir abate ture jiran nam negarasi dubif jiratu ni dibala kaman humno satika motumatin hidati gura musanis himanirum haditan normali kawadun sikir kawatama siaman nanti pesantan ikhu umpati namo tabai jide namo tabai jide kawang kirawit lagi Magalam bagi har Muhammad Okutas kebuf tertim jiratun nishes gerajuruf jirinya edelai saniti debiun Ewsamiram. Alipara har relatif ini, tuko oman jiru persijal kadani unamani, persijal kadani ru, hoje sanjiste besani, hoje sijal kadani ru, karir kodaru antik untuk untuk mufetun yang dendamu, oligat berawatu. Demi namu tak kerman hidat ti guru manajeran ikaru atas taman kurma target juga bajaran jeraton ni mutmani lol tota orang beli semua rumah do tatan itu jejun iban iyeron iyeron hawasan anor terawat hamacus erani iban orang mutma garas bufat ejun umat muda tajru kuntur target juga bajaran orang ni mutma bagi film galutan ni cabu fata agud atas madra kujuan tef nurraha kaunis gafi jeratu ta ana bagi fi nan nawasiti. Gudina Hararge ana burka lintu magala taifete bersisa mana perumsa sederka lama fakante obo Muhammad Abdullem kode bitinesa oromia manesati rasasan daun lubu galafatun dagame. Ajecha kanan uwal kabate guya kalesa jiratutni magala te delan suke sabun herera jaba gaggesus madden adde saniro Osman Abdulatif dabalatakawa. Magala taafi ya raddoni baha oromia gudina Hararge terkamandanu rajiratutni rako bulchin sagari himacha jiratun bekamadam. Lapsi orang muda mati ni soal kabate deraran hawasan ane cara guys gudel cahdu fu mati ni fomsan. Hal gede ana burkarin tu magala taifeti bersisa mana bernota sedar kalam mafahkan teh. Obu Muhammad Abdulle kor bitinnes ormia ke isati senun manisa kisat terasasan dahani aje sujratu nihman. Anam burkarin tu sini ada berarti pada kalam Muhammad Abdulle dengan bersisa magala taifeti. Aci tu polisi mana polisi ormia ada misa terkolkan sah terberarti bersisa ekoli manisa kisat Kerana jenis sampai government itu mereka baik pura, mana mereka baik, mana mereka dapat ni jangan. Bicara mana tu sih, jaga tu mana polis atau sindiran mana jaga sah mana jangan sampai rasa iya terani. Jadi ni mana kan, kalau kita ni ada ni, ia memang jadi sama pura. Orang ni mana dalam jadi, kami sekarang dalam ni pun ada jadi sudah. Bersisa Muhammad Abdulle beratoni ini bersisa turutinun komandi pos tinwan hidamanif bulcin segera sih tidak eh naf bahasa je gafat catur madinat desen. Ajajah kanan wal kabate guya khalisa jiratun ni magalati Dallan su khaysa buun hirira jabaga gaysan ijira chunda ghamim Hirira kanarati subulchan ani chafi tiga fataman nagenya A kaysa nira khafamuf jiratun ni gafatan Asinturas kaabun ni bulchin sa isan antumma ummata hink abne khannin Akaji jiramani fi jiratun ni hanga gudinati diamani iya chaturu ibsan
taus wani sirrawe tokkolleen akka hin jirre dubbatan hiriira kana adda facaasuufis qaamonni nageenya jiraatu taratti dhukaasaa turuun barame namoonni garasii dubbifne kanneen yeroo odeeffannoo nuuf laatan kanatti humnoonni hidhatan hedduminaan waan magaalatti qubataniif baqannee gaara jirraa ja'an. Nuti amma baqannee gaara keessa jirra yeroo amma jirru kanatti dabalu kan turee hedduminaan dabalu kana gaara keessa jirra jirra baanee poolisiin achi dammaqamee waan jiruuf hundi keenyaa sodaannee itti jirmee jira. Itti ta'uun namni garasii dubbifne bulchiinsi aanaa burqaadhintu namoota ejjennoo diinaa tarkaanfachiisaniin waan haguugameef. Rakkoon bulchiinsa gaarii naannichatti lafa qabattee jiraattonni miidhama guddaa keessa jiraachuu dubbatama. Godina Gujii aanaalee hedduu keessatti mormeen uummataa haaromfamuu eeyyamaa meedroo Goldin wal qabatee gaggeeffamaa tureera. Mormii hawaasaa kana qabbaneessuuf yeroof dhaabbatichi hojii isaarraa ugurameera. Ta'us garuu har'allee magaalota hedduutti lagannaan gabaa akkuma itti fufetti jira jiran jiraattotni. Usmaan Baayyuu. Godina Gujii aanaalee hedduu keessatti sababa haaromfamuu eeyyama dhaabbata meedroo Goldin laga dambiitiin wal qabate mormiin uummataa bal'aan 7 oliif gaggeeffamaa tureera. Miidhaa warshaan kun waggoota dheeraaf hawaasa naannawa san jiru irraan gaheen namaa fi sa'a irratti hubaati jabduu dhaqqabsiiseera. Marroo lammeessuuf haaromfamuun eeyyama dhaabbata kanaa miidhaa inni geessaa ture irraa ka'uun hawaasni didee dura dhaabbateera. Dura dhaabannaa hawaasaan Godina Gujii aanaalee hedduutti gaggeeffamaa tureen daandiiwwan konkolaataa cufamaniiru lagannaan gabaa bakkoota hedduutti godhamaniiru humna elektirikii fi bishaanii kan gara warshaa meedrook laga dambii seenu tarkaanfii uummanni gamtaan fudhateen guyyaa kaleessaa addaan citeera. Mormii uummanni mirga isaatiif falmachuuf jecha gaggeessaa ture kana danquuf loltoonni agaazii fi humni korabittinneessaa Oromiyaa dhukaasa uummata nagaa irratti bananiin lubbuun namoota hedduu darbuun kanneen lakkoofsaan danuu ta'an ammoo madaaniiru. Mootummaa wayyaanee gaafii uummanni godina kanaa yeroo dheertuu gaafachaa ture cinatti dhiisuun maaltu na dhibeen dhaabbatichaaf irra deebi'ee heeyyama haaromsus amma qabsoon uummataa kokkee huutee waan isaan qabdeef guyyaa kaleessaa caamsaa 9/2018 dhaabbatichi hojii isaa yeroof akka addaan kutuu qabu murtaa'usaa ibsaan gaawonne sirnichaa miidiyaaf kennaniirraa beekuun danda'ameera. Dhimma kanarratti iddoo hiriirri mormii jabaanitti gaggeeffamaa ture jiraattota godina Gujii aanaalee garagaraatti argamanitti bilbiluun gaafannee turre. Akka jiraataan aanaas abbaa boruu tokko yaadanuuf kennetti hiriira mormii ammaaf addaan kunnus lagannaan gabaa bakkoota tokko tokkotti itti fuufeera jedha. Aanaa doolatti garuu humnoonni agaazii ammallee jiraattota dorsisuu humnaan manneen daldalaa isaanii bansiisaatiin jiru jedheera. Gadda guddoo keessa jirra kan jedhu jiraataan aanaas abbaa boruu kun obboleeyyan keenya loltoota agaaziitiin nurraa ajjeefaman awwaalachaa jira jechuun ibseera. Haalli amma jiru ani amma aanaa sabaa boruu jira haala ammaan kana jiru guyyaa kaleessaaf galee duraatiin lagaan lafa yaa kan qabame akkuma itti fufee jira guyyaa haqa kalee itti waan nu kenname itti kan natti tuqan nama hojjetu tokko yeroon immoo kalee dura nu duraa jiru awwaalamee waan hin jirreefi awwaala lammii keenya irratti mana balli jechuudhaan lagannaan gabayaa aanaa sabaa boruu keessatti akkuma itti fufee jira. Mee amma walumaa gala namni ajjeefame karee fi maatiidhaaf kenname sirni awwaalchaa gaggeeffamaatiin. Agammaatti namni lakkoofsaan nama 13 ol ta'a namni agammaatti lubbuu isaanii dhabee jiru namoota kun immoo kan argamnitti kunni waraana wayyaanee egaa dhufeeti namoota alkooliin bakka itti jirutti dhukaasa adda addaatiin waan gargaaru balleessaniitu kan jiru kolii ammaan baanne kan itti argamu agammaa nama 13 nama gahu gadda ilmaan sanitti qabu gadda. Namni kun itti dabaluun akka jedhetti warshaan kun yeroof ugguramuun gahaa miti qaamonni keemikaala summaawaa biyya keessa seensisuun miidhaa kan hawaasarraan gahaa turanis seeratti dhiyaatanii. Gaafatamuu qabu jedheera. Sababa laanchessaa fi asiidiin laga dandii namarratti seen gochaa sanyii balleessuu isaan irra raawwata kana. Yeroo dhaabbatni jiru kuni homaa hiika homaa sun qabu yeroo osoo hin ta'in gonkumatti meedroo laga dandii fayyadu. Asiidii ilma namaa balleessu addunyaarraa dhoowwame waan itti fayyadameef akkasumas qaamni isa kana immoo itti akkas fayyadamu qaamni bulchiinsi Itoophiyaa keessatti maadinii bulchuu asiidii kana adoo dookuma lakkeessi akka biyya keessatti waan godheen itti fayyadameef. Dhumarratti jiraataan naannichaa dhaamsa hawaasa godina kanaatiif dabarseen hawaasni keenya yeroof ugguramu warshaa kanaatiin of dagachuu hin qabu si'aayinaan hordofuu qaba jechuudhaan dubbateera. Akka gujiitti dhaamsi an qabu qaabdoo keenyaa hamma waan marrata ture kana hundi isaa dhagarratti akkanumatti lafarra harkisanii ilaalchisanii akkuma obbidiyoo kanaan dura wayyaanni jala mataa nu qaddee nu tursite isaaniin akka nu teene hamma deebiin keenya ifaa nutti mul'atutti qaabdoo keenya tuhaa hawaasa gujii kana beeketu huu qaba. Ministeera albuudaa fi gaazii uumamaa guyyaa kaleessaa ibsa sababi maaliif kennaniin dhaabbanni kun hanga miidhaa inni hawaasa irraan gahaa ture qoratamee qulqullaa'utti guyyaa har'aa caamsaa 10/2018 irraa kaasee kan hojii irraa uggurame ta'uu himaniiru. Wanti kunis uummata keenya wanta miidhuuf
uji umisha warke uji uji umisha warke da akani abus wali galiji rajechura ukani mo muthin kena mera rajechura kana ga guya bori tigel kabe akani kana ingoni je muthin kundar bejira. Lamilen Oromo Shra Motuma Wayane Fe Bulchinsa Abdilletin Kefik Abenya Sanira Book Famani Magalota Akabishoftum Mojo Bishangura Chafi Dukam Kesa Kupsi Faman Yeroama Hale Adesa Kesajra Chudbatan Magala Karamile Kesatis Degarsa Lamile Kanenef Kero Magalati Waletikabde Namni Maganisa Abdi Alishu Jeramu Et gafatama et sasoda bala kante dum faisatif ol fatejraju koma jajran Faiza Elias. Lambilen romo shira motuma wiyane fi motuma nanno somali wal tayin santatanin buk afamani magalota akkumojo bishoktu bishangura chafi duham kesa kopsifaman yiro amma hali san kesa jiran heddu yadde sata hudubbatu lambilen romo wira rapporsa tuhumna dan anno somali tin baha oromaya magalota garagara fi ala tiddemi toku fesa buk afamani yiro amma shawa baha magalota armano litisini erra kanin kesa kopsifaman rakko jabdu khesu me sati jiran lambilen uti magala bishangura cha radu bifata kwa kanuf adaysati abuti wara dibbaja ha oltan yero ma qama gargarasta isuf dabudan warsha la mudin kessa gofle guran ne yachuf dirqam ne gechu wan garan marasu dubate ana bishan gura tanjira lakini rakini jiru ga malin chiti marakala khala la ba wala kalati je chiti bundan dayti amma ta rakini chi marakini chi ma kaisa jiru amma ta wan shigan ni wan ya nu danne ro amma gofle warsha la mudin kessa gofle guru tanjira jiru gofle ko kollo rawani jiru amma gofle guru tanjira jiru ma ko ke ya dalage mo dande ke yerdin danda akali se no gofle to amba gofle to wala kar gofle to sanjare gofle mo gurata yaram khachi ti khachi se rakota santana gutin juru rakko ke me media to rakko se de de ka malla kana ma kanne wa ne de din pa ne de ne de de jani de ne se ja de bas de rakko ke ma rakko ke ma wa ne ne wa ne din kam pa ta ka insan ba ka ne ho de ne da pa ఆదిలే నాకేనా అసేసా దొద్దరు దాఫ్ ఇమ్రతు లలా జమ్మరే వాటకు సన్ ఇరని జిరు హాలే సముదత ఇరాను ఫిరహద్దు ఖామ ఇమిలాలతు ఇగతనలే ఫర్మాతారా అర్గచు దబు గన్ కమాజరాచు దుబ్బతు కుబత్తన్యు కున్న గాయా తక్రిబారు సంజని తిగరా నిజా కానాలో సమాలి కి దేవి ఆయో ఫేదని నిజాని ఆ ఇతి దవరా బేరా సదా దేరా గానంత పరి అరిష్టో బిర్చేసిస్ ఓనాది ఉంగిరన మదురగా ఫజరే నిజాన ఆరమేంద ఆరాగోరు కుతు మగారా కారమేంద కుబని ఎలక్షన్ కార్డు జామో కొని కార్డు కొన్నా దొసని జిరాసి స్టాండ్ జాను కటది కటది ఇదిగా కదా ఇదిగా కదా దేరా నిశ్చయం చిల్లే నింజేట గడసా కజిర మహమ్మద్ జిరా ఒని జిలం బాజే రాజి జిరాని ఆరా తుసే ఆరే నిసదురు తుసే అసి తుయా తో కొనేలాల ఫర్మాత తోని గ్రాన్ జిరాని అసి తుదేరా ను జిరా خالو مول فكاتو لميلن ويرر خنان دي ديغا فينا نو شيخ حساب قحمني خرمي لك هم بي لي دي جام تو خيسا كف سيف كانا كدو بتنتي نمني مكان عبد علي شو جامو تيغا فتما اي تي سودا بلا خنتي وان ان سينغر غارون قمنو دي ما بكرا دفتني تي دي بي اجچو نو دي نات جرا اجچو ندبت خنا ملس جان بوكاتو نخن مال لك دي غرس قيرون مغالتي نو فولتي قبدي قرسي كوما دي بسدي في افرتميشن قيرو ري بودان رافودني مال لك نسون اي ساكا غورين bene akas mas humno ne khora bitne sabi bulchin ci magalati walin tawdan darga gota gargar se sane gudar rebun akay sane lalle fi de gar soletti kamamis ugurani ci jiran jachu an komata ci jiran nanno oromia eddo tokoto kotti adms harum sa hordo famajiro kan isan komachi se taw jiratot ni beksen gudna arsilita ana fi magala adabati adms harum sa hordo famay fim namotne maga harumsa ante suma ummata qabata jiran hika harumsa ga fike segalcho jiratotni efsenirum jiratan ana adaba oromia media network dubise yadalaten ana fi magala adabati namotne maga harumsa mudama jiran namota hawas birati fulatamin kamne fim yero garagarate hawas daraturantau efsenim harumsi geggefamu namota nato fi antum mamata qaban gara angotte fidu qabature jadan ane chatte harum sa gagge fame kam sa godachun guya kalesa walta jenjra tota yamamo kan ebsan namne no tudubfne kun namne bulcha anataun mudame kun namatan andura qabso matne muslima wogota jahandura motumman dimmamanta kesa senun mormature maqa garagara etemogason medda fedra garagara eranga ture taw himanim
namota mudamanefe angota godricha waltajerate hermachof dufanes fudatama dabsisanirum ademse harumsa godnar silita anafe magala adabate hordofama jurukun nanno brote bifuma walfakaton de maratanan heddu ya desada kanjera namnikun demme harumsa kun sadarka godna anafe magalota ti gadifagenya lallamo akakabos dama meram harumsi gagefamu namota antuma fe hasabrate fudatama kabanin bakka hembu tanan namota bakka garagaratti harkisane lalla kame wal jalajjirun ulaga harumsa gutu hindandawantev tiyefannun lallamo akakabos dama meram ega kabajam tota dawato ta kenya odun kenya hardaf jenne kan hangamma ture odu walin an abdusalam hasan gama ogumma camera fi technicate